Irraa duuba lakkaawanillee waan dhumaatii miti. Qalamaanis ni katabattan, qalbii irrattis ni katabattan, hoggaa boodaa immoo itti gad dhawattan, hujii irratti oolchitan. Dubbannee, inshaa Allah, dubbannee yoo dubbiin ka bakka hin geenye taate, bishaanumahi gaffatti rooba, bishaanuma gaffan roobu ta'a. Aannanuma takka dhadhaadhayi xirrachan naqan ta'a. Duuba mootummaa keenya irraa ni kajeella, takkaahuu ni abdanna, ka ejjennoon isaanii bakka geessu, kan haasawa kana lafatti hin dhiifne bakkaan gayan ni kajeella, ni abdannaasi. Duuba rakkoolee sanirraa tokkoffaan jiruun ilma namaa. Ilmi namaa kuni qabeenya malee jiraachuu hin danda'u. Wanni Rabbiin samii uumee.